Bismillaahi rahmaani rahiim jenneeti qaraana. Idha samaa'u shaqqat jechuun yeroo samiin babbaqaqxu san wa'azinat jechuun hoggaa dhaggeeffattu eeyyuwa gaafa samiin ganaa fuula dura babbaqaquu teessu ammoo rabbiin paastensiidhaan fiilimaadiidhaan irraa abbaregaa idaanis dhugaa fuula duratti jijjiirti maa fiiliirra seente san idaa zarfu limaa yastaqbilu min azzamaani jenna laamma yeroo ganaa dhufu teessutichi deebifti paastensii gara fiichariitti jijjiirti dhuguma. Idha samaa'uun shaqqat jechuun gaafa yookiin yeroo samiin babbaqayte san waazinat jechuun yeroo dhaggeeffatte lirabbihaa jechuun ajaja rabbiitiidha hoggaa dhaggeeffatte wahuqqat jechuun dhaggeeffatuun isiifuu haquma jee ilaalamma rabbiin dhaggeeffatuun isiidhaaf haqa ta'e bakka wahuqqa lahaa an tastami'a jechuu jedhan Dhageeffachuun ajaja Rabbii dhageeffachuun dirqama siiti. Haquma bakka dhageeffatuma qabdii huyi. Wayidal ardu muddat jechuun yeroo maasiif dachiin tun diriirfamte. Arra ogolommattee jirti ree. Arra bu'aa fi bayii qabdi. Gaarri kun hundi gubbaa deemee laa taraasee iwaja walaa amtaa jee Rabbiinu. Bu'aa fi bayii dachii tana keessatti agartu gaafa san. Bakki silaa dhooqaa tun hundi guutamtee tabbi ol kaate hundi gaddeeffamtee wal qixxaattiidha bar. Yeroo samiin dhifam dachiin dhifamtee diriirfamte wa alqat jechuun hoggaa isiin darbite maafiyaa waan isii keessa jiru minal kunuuzi wal mawtaa jedhan qabeenya duraan keessatti awwaalamee fi albuudota adda addaatii fi wal mawtaa jechuun warra dhume hunda hoggaa fi irraa ol darbite watakallat jechuun duwwaa taatee jeemma rabbiin qullaa taati bakka wani takka illeen keessa hin jirtu albuudonni hundi bahee maallaqni isii keessatti awwaalame hundi ol bahee meeysa warri dhume hundi keessa ol yaa'e magaa waazinat hoggaa dhaggeeffatte lirabbihaa jechuun ajaja rabbii siidha dachiin hoggaa dhaggeeffatte wahuqqat jechuun dhageeffatuun isiif haqa ta'e maasii isii ee akkuma samiinuu dhageeffatte san dachiin ni dhageeffatti bakka maaltu narratti hojjetamuu deema akkana ta'e hoggaa rabbiin jee ta'uuf hin magaayi. Yeroo san yuqaalu jechuun ni jaama. Yaa ayyuhal insaanuu yaa ilma namaa innaka kaadihun akkanaa ja'ama jechuudha. Jawaaba isuma kana godhuu dandeessaa jedhan. Yoo kiyoo fa'ammaa man uutiyaa kana tahaa jechuun jawaabni gad deemne. Ciroonif danda'an isa gadii kana akkanuma jala gad deemname. Yuqaalu ni jaama gaafa san yeroo jaame yaa ayyuhal insaanu yaa ilma namaa Innaka kaadihun jechuun ati cinqamaadha. Iyyee ilaa rabbika jechuun gara rabbii keetii dhaquuf cinqamaa turte. Kadahan jechuun cinqaminsa cimaa cinqamtee turte bakka ati ilma namaa. Famulaaqiihi jechuun rabbiin hojii tee waan hojjete san ni qunnamta kunootti dhufte akkanaa je'amaani jechuudha. Yookiin hoo isummaan tunuu jumlaa muutaridaadha jiddu buute. Yaa ayyuhal insaanuu yaa ilma namaa innaka kaadihun ati cinqamaadha addunyaa tanarratti ee tattaaffii adda addaa irra jirta jechuudha bar ilaa rabbika jechuun gara rabbii keetii deemuuf cinqamaa jirta kaadihuniin saa'in jennee fassaruu dandeenya jedhan hojjetaadha ilaa rabbika gara rabbii keetii deemuuf hojjetaadha bakka Ilmi namaa eega uumame hojjetu malee kana taa'uun taatu. Yoo toltuu taates toltuma hojjeta, yoo hamtuu taates hamtuu hojjeta. Hundinuu waan Rabbiin qunnamu asumatti qopheeffataa jira jechuudha. Kadaan jechuun hojjetinsa hojjetaa jirta famulaaqii waan hojjette tana qunnamuuf teessa fuula dura. Faammaa man uutiya jeemma Rabbiin garagalee gaa. Haasawa reefuun tana iza samaa'un shaqqat jennee oofne san asitti lafa kaayyachuu deemna. Faammaa man uutiya ammoo namni kenname kitaabahu galmee isaa guyyaa san biyamiinii mirga isaatiin namni kenname. Fasawfa yuhaasabu jechuun fuuldura qoratama sun mallattoo laalama mirgaan kennamuun ati nama nagayaati jechuudha. Fasawfa yuhaasabu ni qoratama hisaaban yasiiraa jechuun qormaata laafaaya. Man huusiba cudhiba jemmoo ergamaan. Namni qoratame qixaaxame jennaani ayyo Aishaan maal jetteen ergamaa ayata quraanaa keessatti fasawfa yuhaasabu hisaaban yasiiraa jee rabbiini man huusiba cudhiba akkami jettanii jetteen imma hadiisaa fi quraana walitti harkisu jirti imma isiin hoggaasan ergamaan maal jee man huusiba jechuun bar yaani man nuuqisha lisaaba jechuudha. Namni gaafiin itti cimfame jechuu bakka qormaanni itti jabeeffame uddiba qixaaxame jechuu bakka lima maaliif waan kana hojjette waa'ee jechuu taanaan laa gaafiin waan akkanaa hojjette mi ee hojjedhe maaliif hojjette bakka tana hoo maaliif akkana goote sanoo maaliif akkas goote maaliifii taanaan gaafiin hammaattee jirti. Garuu immoo ta muumintootaa hisaabni isaanii al ardu jedhan irruma fidu. Ee tanaas hojjetteemi ee akkasiis taateemi ee quraana kiyyaa itti amanteemi ee bakka deebisaan na'am na'amii qofa taanaan dubbii gabaabaadha tolte jechuu bakka. Saniifuu wal biroo gaafenne manuu sibaan hadiisni jiru man nuuqishal hisaaba jechuudha. Namni gaafiin itti cimte Cuddiba bakkaa sun qixaaxame jechuu bakka. Kun imma gaafii qixaaxaatii miti. Gaafii maaliree tanumarra fiduu tani ergamaan jeessani alayhi salaatu wasalaami. Wayanqalibu jechuun inni kun ni deebi'a ilaa ahlihi gara warra isaa ka jannata keessaa sanitti ni deebi'a. Hular'eynii fi baay'eetiitu achi taa'ee isa eegu jira. Ilaa ahlihi gara maatii isaa ta jannata keessa masruuran jechuun gammachiifamaa haala ta'e. Waammaa manuuti ammoo namni kenname Kitaabahu jechuun galmee isa waraa zahrii duyda duubbee isaatiin ka duubaan itti kennan laa kabajaa dhabeeti fuula duraanuutti hin kennan bituma sanuu asiin laala akkasi duubaan itti laatan gariin maal jammoo asiin harkasaa isa keessaan baasaniiti duubaan akkasitti hoodho jedhamaani waraa zaariin duyda duubbee isaatiin kabajaa waan hin jirre bakka ati kabajamaa miti jechuu garsiisuuf duubaani irra darbama galmeen isaa. Fasawfa yad'uu kun ganaa kadhataa subuuran jechuun badii halaaka fitti kadhachuu ta'a fuula dura jedha. Jahannam keessatti jechuudha. Aa kara deemu jira bar. Eeyyuwa eega qormaata dabre booda kaa ee eega fudhate yookiin biisaa eega fudhate isa deema jechuudha bakka. Maalafiyaan beekamu malee ati kanumatti nagahuma ol fiiguu deemta hin ta'u wanni akkasii. Jannata seentee gad deebi'uun hin jirtu. Kun imma karaa deemu jira bar. Adeemsa kana dabruudhaaf maal ta'uu qaba gaafii san dabruu qaba. Saniifuu mallattoon gaafii dabruu isaa maali reemma galmeen harka mirgaatiin isaa kennamulaa fuula duraan akkanatti itti kennamtii kana fuudhee dubbisa. Haa umuu qura'uu kitaabee hoo galmee tiyyanaa dubbisaa jedha. Dirree qabee akka nama hunda dura qaba. Gammachuun irraa mul'attee jechuudha. Akkasi gammadee jannata seenuu ta'a insha Allah fuula dura gaasun kara deemu jira mayi waan maama nuti ammoo namni kenname kitaaba galmee isaa waraa zaarii duyda duubbee isaatiin kenname fasoofa yaduu sun ganaaf itti kadhata jahannam keessatti subuuran jechuun badiif itti kadhata jechuudha halaaka gaaga'ama yaa rabbi najjeesi faa jaa baran mala yaa wanaadoo yaa maaliku liyaqdi aleynaa rabbuka faa jaanii yaa maalikoo mee rabbii kee nu yaami haa du'a nutti murteessuu faa jaa jechuu wayaslaa jechuun ni seena sa'iiran ibidda qabsiifamtuu taa'e ta'u guta kan dhaamne san seena maaliif dhiiroo kun innahu kaana isaatu ta'e fi ahlii warra isaa keessatti gaafa addunyaa jiru masruuran jechuun gammachiifamaa ta'e jechuudha. Bakka duraan himne sanittuu bar kunoo jarri gammadaa ture jenne bakka waa'uma muumintoota haasa'uun muumintoota hamachuudhaan muumintoota arrabsuudhaan gammadanii bashannanaa turan jenne bakka. Saniifuu gammachuu asii achitti if dura fixanii salafa fixan bakka san addunyamarra fixatan amma. Innahu zanna jechuun inni kun ni yaade gaafa addunyaarra jiru Allan yahuura jechuun kaafamuu dhabuu yaade. Deeffamuu dhabuu jechuu barga jirutti lama dabaqaa namni eega kaafame booda eeyyuwaa jiru du'arraa ni kaafamaa jechuun tun isaa fudhatamuu diddee. Zanna ni yaade allan yahuura jechuun allan yarji'a. Deebi'uu dhaba gara aakhiraadha. Deebi'ee jirutti deebi'uu dhabuu yaa. Balaa jechuun lakkii dubbiin akka inni yaade sanii miti. Faallaadha jechuudha. Inna rabbahu kaana bii basiira. Rabbiin isaa isa arkaa ta'e ni deebi'a malee hafiisa hin qabu jemma. Biyyee ta'e jechumaa hin hafu. Rabbiin isaa isa ni arka bakka inni itti du'e, bakka inni itti awwaalame, bakka inni jiru hunda ni arkaa Rabbi jalaa dhokatee bahuu hin danda'u jemma. Falaa uqsimu kakadhe bishafaqi jechuun diimina yeroo aduun gad seentuu saniin kakadhe je. Shafaqni kun amma diimina yeroo magriibaa miila aduu ka diimatu sanii walleeyli halkaniin kakadhe wamaa wasaqa je. Waan halkan kun if keessatti wali qabateenis kakadhe jemma. Wantuma halkan keessa dhokatee jiraatu hunda baana. Kana jechuun bar Rabbiin makluuquma isaa hundaan kakatu jira. Waan halkan wali qabate hamtuus ta'ee toltuus ta'ee waa meeqa halkan keessa jira amma. Halkan kana keessa ka deemee qabeenya namaa saamu jira. Ka deemee badii adda addaa hojjetu jira. Halkanuma kana keessa immoo ka Rabbii isaa yaadatee lafaa ka'ee harka ol qabee Rabbi kadhatu jira sunnaa irra buufatee jechuudha. Ka Qur'aana lafaa ka'ee dubbisu jira. Saniif Rabbiin kakateeni wal qamari jechuun ji'aan kakadhe idha tasaqaya hoggaa inni aduu hordofe jaan yookiin yoo idha tasaqa jechuun hoggaa inni dardare yeroo inni guutame. Ee malaa jiini kun lakkuu deemuun guutamee baay'ee ifa kenna jechuudha. Sani idha tasaqa jechuun yeroo inni guutame jemma. Maal taaree goobana ta'a yeroo saniin kakadhe latarkabunna jemma Rabbiin. Wanni kakateef sana latarkabunna jechuun adeemuuf teeysanii xabaqan jechuun isteeppii an xabaqin eega isteeppiitii jemma. Aboo karaa dheeraa isin hafataa jabaadhaa jechuudha bar. Latarkabunna jechuun yaabbatuuf teeysan Xabaqan jechuun haala takka an xabaqin aniin tun maanaa ba'daati jedhan. Ba'da xabaqin eega haala takkaati fuula dura keessan karaa dheeraa jira. Jabaadhaa jechuudha bakka. Famaa lahum jechuun maaluma ta'an laa yu'minuuna kan hin amanne jarri kaafirtootaa kun maalumaaf guyyaa qiyaamaa kanatti amanuu dida. Wayidaa quri'a alayhimul quraanu yeroo quraanni isaanirra dubbifamu laa yasjuduun jechuun maaliif gadi hin qabne je. Yasjuduunaan kun amma sujuuda zaahiraa san odoo hin ta'in khuduu attazallul wal khuduu yeroo quraanni itti himamu maa gadi qabuu didan quraanuma kanaa waan arrabsanii baran malaa yookiin yoo sujuuduma saniin fassaruu dandeessa laa yasjuduunaan maaliif hin sujuudne amma laal gadiif qabuu keessaa ta sujuudaa gad kutte inuma hin jirtu jaan saniifuu rabbiin gadiif qabinsa raachi aanu dubbate yeroo quraanni isaanirra qaraamu maaf hin sujuudne bakkuma hunda sujuuddaadhe Bootaa silaatti sujuudamuu qabuu jira. Sanimmaa himamtee jirti quraana keessa beekamtu bakka akkasiin maan sujuunneedha. Yookiin quraanummaan kunuu qalbii isaanii sana maa laaffisuu dhabee maa quraanni kun gadi isaan qabuu dadhabe jechuudha. Maalumaaf akkana ta'anii balilleziina kafaruu jeemma rabbiin hime laal. Wanni jara akkas godhe tana bar warri kafre kun yukazzibuunaan kijibsiisaa jiran quraanumaa fi akhiruma sanuu silaayis eega kijibsiisan booda eeysaa isaa jecha qalbiin isaanii laaftiree. Wallaahu aalamu jechuun Rabbiin dhugumattuu ni beeka bimaa yuucuun waan isaan dhoysan ni beeka. Waan ilaa qomti isaanii wali qabattee jirtu qushaasha shakkii fi shirkii fi munaafiqummaa qoma isaanii keessa jirtu ni beeka. Santu isaan dhoorke jechuudha war quraanaa gadi godhachuu. Fabashirhum jara keessan isaaniif himi odeessii fi bushraa jechuun amma gammachuu qofa odoo hin ta'in informeeshina dabarsuu jechuus ta'a. Inumaa innummaan kunuu bushraadhaan gammachuudhaan wanni himameef isaanumattuu qishnaa godhuudha baramma keeysi. Fabashiruhum jechuun isaanii himi bi'azaabin aliim jechuun adaba laaleysaa isaaniif qophaawee jiru sanitti himi illa allaziina amanuu jechuun warra rabbitti amane maleedha. Illaan tun Eywa adaatu istisnaa'i istisnaa munqaxi'i jechuudha. Jari duraatii fi kun walitti miti tokkoo miti imma. Laakin jechuun kuni garuu immoo warri rabbitti amananii waamilu saalihaati toltuu hojjetan lahum isaaniif taadha ajru mindaan ghayru mamnuun jechuun isaanirraa muramne mindaan yeroo takka illee irraa hin dhaabbanne kateenshinni isaan hin qabneetu isaaniif qophaawee jira. Namuu galata hojii isaa murata qofa jara lamaan keessaa kam ta'uu barbaaddan jemma rabbiin.